jechuun kan sammuu isaan dalaganii jecha ma'anaaf. Malee kan birriin qabnee kan kana qabne kana nu hundi keenya duukaa dhalanne qullaa keenya dhalanne. Mentaalitii keenyadha kan shallagamuu qabu kan yaada keenya hammatti itti yaadnu hammattaatti kabajaa walii qabnu. Bara si'aanaa kana marcumarra gatii teenya akkatti foddaati wayii ilaallee haasa'uu dandeenyeef beekaa wallaalaa gochaa jiru. Hamma barbaade nama tokko jibbuu nan danda'a. Na duukaa walii galuu dhiisuu danda'a. Namni sun ustaaza taanaan ustaaza, paastarii taanaan paastarii, qeesii taanaan qeesii, piroofeesariidha taanaan piroofeesarii. Kuni kabaja mataa kee, kan eenyummaa kee kan inni agarsiisu. Sigalee haadha garuu gaafa haasaan xiqqeessuu fakkaasanii waan nama dhibu namoonni yeroo baay'ee akkasitti xiqqeessanii ofii isaanii xiqqeessu tokkoffaan kan xiqqaatu nama sana. Namni inni maqaasaa kaa'aa jiru sirayyuu akka inni ce'ee jiru beekamaadha beektaa. Kanaaf namni keenya sanarraa barachuu qaba. Namoonni dirqamaan miliyoona tokko miliyoona lama nama 20 maan qabaate maal dabarsaa jiru? Namni 20 sun salphaatti fakkaata. You know what? Namni 20 sun maatii qabda matoo jalaati. Nama meeqas naannoo kee jira? Ijoollee hiriyootni kee nama meeqadha? Nama 30 nama 50 dhibba taata beektaa? Waan ati dhageesse nama 100 jala galee. Waan dhagee ijoollee koo qabatee hiriyoota koo qabatee nama 100 nama jala dhageessetta. Kana jechuun nama dhufa asirratti na daawwate miti. Namoota na dudduuba ta'anii dhaggeeffatan. That's important. Mana irratti hojjechuudha malee sabarratti yoon hojjedhee qeerransa leenca'u si gadhiisamaa oole waan ati hojjettu sirrii miti taanaan hamma kana duuka buutonni kee maayinni timaatimii tortore ta'anii. Yookiin muuzii shoontore. Bakka biyyoo nyaateera jechaadha. Kanaaf namoonni akkasii baay'achuu qabu. Ati waa gaarii barsiista taanaan naa amanansi jala taa'insiidhaan. Hingalu yoo ta'e nan dhaggeeffadha galeeramuun galle abalwadhe. Because sammuun koo sirraa'uu qaba gati ta'e. Moobaayiliidhaan fakkeenya. Kuni 16, 17, 18 dhufaa jira. Agartee? Maal isaan wal fakkaatu? Maaltu garaagara of godhee hojjettee? Amma nama tokko waannoo tokkuma footoo isaa bareedaa kana footoo isaatiitti miti. Waa'ee footoon bareeda. Waa'ee suuraa isaa bareeda. Kaameraan isaa akkas bitaa no miti. Gatii ulfaate gati keessa isaa keessa waan jiru barreeffamni sun hundumtuu gaafa ilaaltu isa sanaa wajjin wal faallu tokko miti. Waan garaagara isa godhu waan shan waan ja'a qaba biyaansi. Sigalee. Namni si mokkuma kana. Kanaaf abbaa barbaade ta'u waan gaarii na barsiisa taanaa waan na bira jiru isa bira jiraachuu dhiisuu danda'a. Si bira jiraachuu danda'a. Abdeet of gochuun kan mataa kee bilbilli illee beektaa wantoonni illee rifreeshii namoota kompiitara. Amma kun barumsa baradhee dheeraa kompiitara isaa rifreeshii na godhee taa'ee eegaa jira. Sammuun namaa lakka kana raftee maa kaata? Gaafa raftee kaatu sammuun kee maa boqota? Kanadha jechaadha beektaa. Amma irratti garuu dhugaan dhaalee waan argame fakkaata. Sobi dhaalee waan argame fakkaata. Arrabsoon aadaa waan nuti nutti fakkaataa jira. Miti. Arrabsoon kaleessas aadaa miti. Har'as aadaa nu ta'uu hin danda'u. Salphinni kaleessas aadaa saba qof ta'uu hin danda'u. Har'as aadaa ta'uu hin danda'u. Abbaa barbaadeef heemasii barbaade akka dubartii akka intala durbaa miidhagdee eeruma dhaqxumaa bareedee dhufee salphinni salphinu. Sigalee maagasti nama miiliyoona meeqarran ta'e salphinni kabaja ta'e bira. Namni shattitti kana jala muree baruu qaba. Kanaaf warroonni influweerii baay'ee qabatanii influweesarii guddaan warri kana dhiiban sana dhiban jedhanii ajandaa sobaatu hin ta'in. Ajandaa dhugaarraa barsiisuu eegalanii na'amanii nama dachaa kana caalaatu isaan duukaa bu'u. Sigalee akkuma seeraatti akkuma wantoota yoo ta'e tammati yeroo baay'ee salphaan cubboo jechuu moo waa gaarii jechuu salphata. Deebii kan jechuudha. Wanni salphatu cubboo jechuudha. Thank you so much. Agartee amma ka'een gaa'elan godhadhatu jettee
intala sana barbaadde maatii isheetti jaarsa argattee abbaa amantaa keessana haasofsiistee nikaa godhattee yookiin biqilaa laallattee naqata guuttee maatii ishee gammachiistee maatii isaa gammachiistee rabbiin illee gammachiistee eebbifamtee marga qabatanii annasitti biifanii bookasitti biifanii si heerumsiisu yookiin si fuusisu. Yoo asirratti janajjante garuu fudhattee magaltee duukaa lash birdirrisii keessa baduu duwwaan kana dhugaa waaqayyo kana dhugaa waaqa asitti maqaa you know what salphinni kabaja goone salphina haasofna taanaan nu gaafa sana salpha sooyyeen dogoggorteetti taanaan dogoggora sooyyeen irra jirtu sana fuuldura dhaabdee fuuldura koo dhaabbattee no jechuu qabdi. Akkamitti hojjattee tiraafikiidhaan warra seera eegsisaniidhaan badii balleessite karaarra dabartee gaafa deemtu fiishkaatiin si dhaaba. Inni dabarte qaxa godhee karaa cufeessa beeka. Kun namicha kana balleessuuf miti. Namichi kun kana gidduu utuu dhokachuu fedhu rakkoonni fidu laali. Qabeenya namaarratti, lubbuu namaarratti, konkolaataa irratti qabeenya waan baay'ee balleessa. Namicha kana gaafa qabsiisan garuu namichi kun yookiin sammuu isaatiin miti. Yookiin aarii guddaa keessa jira, yookiin dhugaatii tokkoon jedheera, yookiin namicha laamii jira. There is something wrong. Namicha kana ajjeesuuf balleessuuf miti baala. Hin qabu, hin tasgabbeessu, hin kabalu miti. Hin tasgabbeessu, ofirra gadi taa'ee jedhu. Yoo dhukkubeerate ambulaansii waamu hin ta'u taanaan qabanii konkolaataa qabanii harka isaa hidhanii akka nuuf hin miineef harka isaa kiisii isaa keessa waan jiru fuudhanii sakatta'anii baasaniitu konkolaataa sana harkaa fuudhanii gama dhaabanii namicha sana fuudhanii deemanii mana iddoon itti boqotu geessaniitu hidda si booddee gaafatu. Kun jechuun seera jala oolee namni sun jechuun seeraan kunuunfameera lubbuu isaarratti illee badii gochuu hin danda'u jechuudha. Har'a seera jala gaafa ooltu hin du'e bakka jedhamee maraatamas miidiyaa irratti ibsame. An baay'een kaana. Sigalee gaafa rakkatu dur nama sii birmata. Ati iyyattaa nama sii birmata. Har'a garuu gaafa sii birmatu dubtuu ana include me by the way. Anu akkasii godhas hin jechaan jiru. Qulqulluudha sin jechaan jiru. Bilbila qabate dubtuu rakkina sana waraabu. Markina sana waraabaa yoo ta'e namichi sun waraabeen gadhiisu hin waraabaa hin kaawwata. Gaafa tokkoof kaawwata gaafa tokkoof. Sigalee itti saddamu you know namni gaafa tokkoof fiigee anaan edesi kaasuuti. Sigalee kalees namni caccabee abbaa lukkufee dheessita. Amma garuu si waraabu post. Baay'ee waan nama qaanis waan nama gaasa. Wallahi soyya ko baay'ee galatoomii ani dhugaa dubbachuu fi ani baay'ee tokko haalaa fi amalli kee hojii hojjettu wanni hojjettu ijoollee keenyaa fi saba keenyaa fi wanni tara jirtu ani baay'een jaalladhe baay'ee na gammachiise jecha siiniif hin qabu nu jiraadhu wanni siin jiru yoo jiraate rabbiin fayyaa makeetii fi umurii keenya fadheeressu maaliifi faamiliin kolleejii raboo bira argadhu miidiyaa kanatti fayyadamtee miidiyaa kana kaasaraa godhattee akkuma amma jette kana ijoollee keenya warra haala biyya sana hin beekne haala biyya sana keessaa barsiisaa sarakkatte rakkataa bukkee dhaabbachaa sagalee ta'aa fi jirtaa nu jiraadhu galatoomii aan ammoo wanni kanarra caalaa na gammachiisu hin jiru wannumtan si barbaadee dhufee isa dhugaasoo fi akka mana kee dhufu na godhee foolos kanis si godhee fi ani callisee osoo hin taane dhageetti iddoon qabuu fi iddoo kee waa'ee kee dhageessa ofiin jiruu fi dhaamsaan hin dhufeen isa dhugaasoo fi dhaamsaan darbii dabarsaa dhufeen mana kee dhufee illee fooloo si gaafadhee fooloo naa deebistee galatoomii faamilii kiyya immoo dhugaan geemii osoo hin taane ittiin argadhisee dubbisuu fi warri ishee fooloo irraa hin qabne dhaqaa fooloo naa godhaan ishee fooloo naa godhaanii maal akka isheen gootu hojii maal isheen hojjettu hordofaatii isin iyyuu bor irraa dubbachuu dandeessu. Sakana min jedhee sooyyee sin jaalladha sin kabajaa rabbii maatii keetii fi ijoollee kee wajjin horii raasee fakennu ammallee hojii keetiituu fi hanga miidiyaa haala jirtutti hanga miidiyichi jirutti
hojii gadduu fi anillee si waliin jira wanni wal gargaarree gochuu qabnu yoo jiraatellee anillee akka nama tokkootti anis dirqama kiyya nan baansiin jedha yaadii kiyya kanuma yeroo keetii isaatii kana irratti immoo narraa qabdeen haasofuu keessatti immoo baay'ee galatoomii nu jiraatu sin jedhani yaada si qabu afaan mala yaadeen qabu. Galatoomii bubee koo galatoomii ani Tukangole. Dadini lala era dafi de kamera. Imbetu guddisi wallahi. Rabbi si guddisi. Imbetu jolle ko kutesa stress kai please. Imbetu Albari yani soye dugani siyo ko namusti mekana soye mucha kasa kasitu jira hojii kasa jitti jolle baay'ee jiramniga kana dhageen dhufeesin illee Forest wali malee dhugaa ijoollee keellee deengandillee gaafa illee mana gaaris jirullee anillee aadamaatiin naan jettee achumarraanii xiqqoo xaggoodii qabadde kaa aadamaa ta'uu kee bare malee ijoollee qabaachuu keellee dhugaa hin barre yaa. Tiineejariin fakkaata mini ijoollee mucaa koodha. Jiru ijoollee dibicha geggeessan. Waggaa 10 mucaan koo innan gafa. Waggaa 10 beekaan immoo waggaa 9. Mucaa Oromtittiin immoo waggaa 4dha. Oromoo itti si dabalu mucaa Mas itti dabalu boodis. Itti dabali. Namanne natti fakkaata. Ijoollee lakkuummoo qaba. Isaan immoo ijoollee waggaa 2. Maashaallah. Maali liji ndete jira warri sondaa kun dhugaadha. Asumti illee isa dhugaa soofi dhihoona birooleeti xiqqoo jirta akka ilaalutti garuu dhugaa rabbi si guddisu maashaallah si yerootiin keessaa galgalaa jirra. Oromoon immoo ijoollee baay'ee jaallata. An baay'ee ijoollee baay'een jaalladha. Dhugaa garmaleen ijoollee jaalladha. Waaqayyoo fagalatu. Egaa dhalootuma keenya Oromoon maatii babal'aadha. Maatii gurguddaadha. Ijoollee baay'ee jaallata. Ijoollee kan isaa miti.